Amma isin lachuutu na jaalattan jechuudha. Isin lamaan kana keessaa kan na jaalatu baruu barbaadre ani. Ana ree. Anaatu irra jaalata. Anaarra jaalata. Akkamitti? An akkaan isa jaaladhu kami beektati? Akkamitti nan isa sirra hin Jaalala jaalatu? keessa jirtaati. Ka keessa hin jiru anis ati. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam akkam daawwattoota kan qaqqaalii fi gaggaarii har'aan tana egaa. Maatii gurradheetiin isin bira dhufee jira. Bitaa kiyyattis nama argama, mirga kiyyattis nama argama. Isaan gaa hundaa'u isin beektanii, isii beekuu baattanis gara fuulduraatti wal bartanii. Har'aan tana gaa dachaas akkuma isin beektan duratti gaa nama tokko ture. Har'a gaa nama sadi ta'eetiin argama jechuudha. Isaan hundaa osuma isin quban qabneen jechuudha. Fuudhee mana galchee. Akkas egaa alhamdulillahi rabbil aalamiini. Kun kennaa rabbii isaan kana keessaa jechuudha. Isaan hundinuu akkuma isin beektan gaa maatii tiyya. Isaan kana keessaa gaa isin daraartuudha. Tunis gara fuulduraatti gaa duraan illee yoo beekuu baattamee daawwattoonni kiyyaasii baruu. Akkas egaa mee isin kana keessaa mee kam tura na jaalata gaa. Angaa isin kan hundaa'u sirrittiin isin jaaladha. Walqixaan isin jaaladhaas. Naatu irra si jaalata. Dhaan naatu irra si jaalata. Amma isin lachuutu na jaalattan jechuudha. Isin lamaan kana keessaa kan na jaalatu baruu barbaadre ani. Ana ree. Anaatu irra jaalata. Anaarra jaalata. Akkamitti? An akkaan isa jaaladhu kami beektati? Akkamitti nan isa sirra hin Jaalala jaalatu? keessa jirtaati. Ka keessa hin jiru anis atis na keessa hin jirtu anis si keessa hin jiru. Naarra jaalata ree. Laa naa irra jaalata. Maaliif beektati? Akkatti. Akkamti? Akkami beekami beekuu dandeessa? Akkanumatti hin dachaas irra jaaladha. Dachaas narra jaalata. Dhaabbadhaa kalaas isin gaa kalaas. Naatu irra jaalata. Laa naa Kalaas. irra jaalata. Akkamitti? Kalaas kalaas kalaas. Ati beeka. Taa'e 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 kalaas. Taayin akkami Taa'e. jaalata? Wayi. Isin hundinuu tattaa. Na jaalattanii mi? Isin hundinuu na jaalattan. Si jaalata. Galatooma. An garuu isin kana tokkollee ogartee miti. Walirra isin hin caalchisu hojii takka ittiin isin laalaa jete. Dhageessanii tanaa jecha onnoo loltan hin jirtu. Na jaalatanii miti isin hundinuu. Si jaalata. Eeyyu ana jaalatanii mi? Ififis wal jaalatanii miti. Wal jaalatanii mi? Nagaan mana tokko keessa jiraachuu jirtanii miti. Wanni nan fedhu hanganuma. Na jaalachuu isin hundaan jaaladhan isin hundinuu naaf ijji bitaa ijji mirgaati. Dhageessanii kan isin irraa fedhu garuu mana kana keessatti na jaalachuu caala isin wal jaalattanii mana kana keessa nageenyi argama. Mana kana keessa wanni argamu wanni jiraachuu qaba. Gizum hundaa'u hoggaan alaa deemaa dhufe isinii wajjin taphatu isinii wajjin qofluun arguu barbaada. Isinii takka fuula dukkaneessitee achi teessu isinii takka fuula dukkaneessitee achi teessu arguun barbaadu ani jireenya kiyya keessatti. Yoo akkas taate yoo gartee isin akkanatti fuula olii guurtan gartee miti anis lameen kan hundaa asi dhiiseetiin deemee nama biraa gartee miti lama naafe shari'aan lama naa yemte ammaas ta biraa miti fuudhee nama ol jaalatu nama fuudhee wajjin jiraadha. Yoommoo lakki nuti akkuma duraanii kan nagaa wal jiraannetti gartee miti anilleen nagaa isin lameen achitti harka afur waan hin qabneef harkaas lamaan qaba miilaas lamaan qaba iyyaas lamaan qaba waan ta'eef isin lachuu harka bitaa harka mirgaa isin lachuu ija bitaa ija mirgaati na biratti. Walii gallee? Walii gallee miti? Yallaa isin hundinuu. Khalaas. Akkanaan Isiidhaan irra isin dhungatte. Hayyee. Hayyee. Laa isiidhaan irra dhungatte ammallee. Kootta hayyee. Khalaas. Takka takkaan isin dhungadhe. Meeqa meeqaan isin dhungadhe? Isii tara lama dhungatte. Maa waliin kofaltan? Isii tara meeqaan dhungadhe? Tara lama Tara dhungatte. sadii ree. Tara sadiin dhungadhe? Ati tara meeqaan isin dhungadhe? Tarma lama. Hayyee kootta akkaan isin dabala. Khalaas wal qixxaatanii mi? Eeyyaa qixxaanne. Khalaas. Gizee hundaa akkanaan sirraa fedha. Yoon isii tara lama dhungadhe ati tara lama isin dhungadhe. Walii galee yoon isii tara takka dhungadhe guyyaan guyya dura guyya tokko hoggaan dura alaa dhufe yoon guyya takka isii dura dhungadhe guyya lammaffaa irratti isin dhungadhe. Tamaam. Laannoo bakka takkatti afaan tokkoon nama dhungachuu waan hin taaneef. Akkasii kanaa achitti wanni inni isinirraa barbaadu wanni biraa takka illee hin jirtu galatoomaa lama gantaadha. Akkas daawwattoota kiyya gaa maatii tiyyaa wajjin wal isin barsiisa jeetii yaadaa isaan hundi maatii tiyyaa akka naa bartaniin barbaada. Kennaadha gaa wanti hundinuu tungaa rabbiin namaa kannaa alhamdulillah rabbil aalamiini. Gara fuulduraatti amma isaanis namuu gaa fiffidatee gartee miti. Gara fuulduraatti itti deemna jechuudha. Inshaallah gaa rabbi haa qaceelchu wanti gaa tanuma ganama qaceeltan illee boodaas qaceela. Du'aayii akka itti gootan gartee miti abdii guddoon isinirraa qaba jechuudha.